koomishiniin marii biyyaalessaa rakkoolee akka biyyaatti mudatan furuuf naannoo Oromiyaa dabalatee naannolee kanneen birootti waltajjii ajandaa walitti qabu gaggeessaa turuun ni yaadatama. Koomishinichi bitootessa 27 irraa eegaluun naannoo Amaaraattis waltajjii ajandaa walitti qabu ta'aa tureera. Adeemsi waltajjii ajandaa walitti qabuu fi bakka bu'oota filachuu iftoomina kan qabu akkasumas dhiibbaa kamirraayyuu walaba ta'uu hirmaattonni waltajjichaan himu. ሀገራዊ ምክክሩ በጣም ጥሩ ነው። አዴምሲ መሪቻ ባየ ጋሪዳ ያደ ኬኛ ዋን ኑቲ ፈካት ኢፍቶሚናን ኢብሰኔር አከሱማስ ነሞታ በካኑ ቡጀኔ ያኔ ዱበርቶታ ሰገል አዳም ባስኔ ፍለኔር ይወክሉናል የምንላቸውን ሴቶች መርጠናል። የነበረው ሂደት በጣም ጥሩ ነው። አዴምሲ ቱሬ ጋሪዳ ረኮን ንሙደን ነሞታ በካኑ ቡጀኔ ዲባ ቶኮ ማሌ ፍለኔ ጅራ በትክክል ያለ ምንም መሸማቀቅ መርጠናል። ሁሉም የፈለገውን ሐሳብ እንዲያነሳ namni hundu yaada akka dhiyeessuu fi gaafii qabu akka gaafatu taasifameera. namni hundu gaafii qabus gaafateera. gaafii hin gaafatinaa yaada hin kaasinaa qaamni jedhuun jiru. gaafiin nama hundaa keessummeeffamaa ture. እንቀባበላለን ጥያቄያችን ሐሳባችን በነጻነት ያዶታ ኬኛ irratti iftoominaan mari'achaa turreerra. ajandaalee keenya gara tokkotti walitti finnee namoota bakka nuuf bu'an filachaa turreerra. የሚመረጡትን እነሱን እየመረጥን ቆይተናል። hirmaattonni waltajjichaa itti dabaluun hojiin koomishinii maree biyyaalessaan eegalamee milkaa'ee rakkoolee biyyatti mudatan furmaata argatanii biyya nageenyi ishee mirkanaa'ee fi hundaaf taatu arguuf abdii qabaachuu dubbatu. ሁሉም ነገር በሐሳብ ተጀምሮ ነው ወደ ተግባር የሚገባ። wanti hunduu yaada irraa ka'uun gara hojiitti kan seenamuudha. yaadota qabnu yoo walitti finnee wal gargaarree biyyattiin ni guddatti. kanaafuu mariin kun milkaa'ee dhaloota dhufuuf biyya mijattuu taate ni dabarsina jennee abdanna. ጥሩ ቦታ ይዘው እንዲያድጉ ምኞታችን ነው። ሁሉን ያማከለ ስለሆነ ኢትዮጵያንን አጠቃላይ ያማከለ ስለሆነ መሪቺ ሁንደ ከነርማቺ ዋንቴፍ ኢትዮጵያፍ ከንፈየዱዳ qaamoleen hunduu itti gaafatamummaa isaanii yoo baatan immoo hojiin koomishinii marii biyyaalessaa eegalee kun yoo milkaa'es waan hundaan Itoophiyaan gara fooyyee qabutti imalti. ቢተገበር ኢትዮጵያ ወደ ጥሩ ህይወት ትሄዳለች. maree ajandaa walitti qabu kanarratti fedhii fi hirmaannaan hawaasaa kan nama jajjabeessuu fi abdii namatti horu ta'u kan kaasan koomishinarri koomishinii maree biyyaalessaa Dr. Yoonaas Adaa'ee adeemsi ajandaa walitti qabu bifa wal dhaga'uunii fi wal kabajuutiin adeemsifamu himan. ሰላም መከባበር የሰፈነበት መደማመጥ የነገሰበት ነገኝ ወልከበጁን ወልደገውኒ ፊ ሻካለ ዲሞክራሲ ዱጋ አዴምሳ መሪ አጀንዳ ወልቲ ቀቡ ከነረት ታጀቡ ደንደኝራ ሐዋስኒ መጋላ ባህር ዳር ቡፈተ ጥያረራ ይገሊ ሲመናዳ ታሲሳ ቱሬም hirmaannaan hirmaattotaas abdii kan namatti toruudha. akkasumas waltajjichi hirmaachisaa ture. walumaa galatti ኢትዮጵያፍ abdii kan kennuudha. bifuma kanaan yoo itti fufe nageenyi ኢትዮጵያ ni mirkanaa'a jennee amanna. ስለዚህ በዚሁ ከቀጠልን ኢትዮጵያ ሰላሟ ይጸናል ብለን እናስባለን እናምናለን. mariin ajandaa walitti qabu naannoo Amaaraa naamusa gaariin gaggeeffamu kan himan koomishinarri koomishinichaa Malaakuu Waldamaariyaam hirmaattonni rakkoo tokko malee yaada isaanii kan ittiin ibsan ta'uu himuun marichaan yaadonni karaa wal kabajaa fi iftoomina qabuun kaa'anii ajandaawwan kan adda bahan ta'uu himan. ይሄ ሂደት አሳታፊ ነበር አካታች ነበር አዴምስ ቱሬ hirmaachisa hammata ifa fi bilisa adeemsichi sadarkaa lammiileen ragahan kan agarsiisu yaadonni karaa sirna qabuun wal kabajaan kan itti keessummaanii fi adeemsa naannoo Amaaraa kanarraa barnoota arganneera. አማራ ክልል ያየነው ነገር ትምህርት ያገኘንበት የዜጎቻችን ንቃት ከፍተኛ እንደሆነ mariin bakka bu'oota hawaasaa boru kan eegalu ta'uun ibsameera.